ilmaan kiyya waliin Murtee kopha. haguuggisuuf hin jiru. Tama obboleessa siin jedhaatti xixiqqatu sanatti yoo deebite humna keetii tan. Yaa salaam, yaa salaam. Dhugaa keetii wallu. Isii amma doktor dhugaa dubbachuuf beektaa amma yoo onneedhaan nama jaallatte malee afaaniin nama jaallachuu hin utuma afaaniin nama jaallatte onneen kee yoo sirrifate yoo onneen hin jaallanne jaalala dhugaan ta'u. Amma isii doktora kanarraa ilmaan maraadhe maal jedheen sitti ma dhugaa dubbachuuf. Saapiraayizii homa kana gooteeree ababaa bittee dho'isan ergiteefi mee jaalala isii keessatti waan goote natti nagarsiise ragaa qabatamaa wajjin akkasi amanu. Salaamu alaikum. وعليكم Waalaikum السلام. salaam wa rahmatullah. Maal go'aa jirtan daa'ima inshaallah timartitanii أينو Eenyu دايما daa'imni? siika. بار الكام في تاتي Anamu? لموكا بكالتاجرا Ijoollee قبصوا wal جرا lolaa hin araarsaa. Wal lolanii jennaa hin araarsaa jira. Sirratti wal lolanii Lakki akkasumatti wal dhabani. nuun gayaa ka dubbii nu barsiisa. Eega doktora Chaayinaatti waggaa 27 barate yoo kanan furre eenyuyyuu furuu hin danda'u dhugaa dubbachuuf. Tunillee Dubaay jirti. Isiin wal biran jiran adda adda jiru. Eessa jirti? Dubaay ma jirti garuu? لا أنا دبي إنجل Dubaay miti biyya biraa jirti. Biyya biraa Dubaay hin jirtu garuu. Eessa jirti? Beeruuti jirti. Beerutiif Dubaay irratti maaltu wal lolchiisare? Daangaa isaa wal lolchiisu wayitu jira. Mee gaafadhu. Mee doktoriin gaafadhu jalqaba. رأيه Beerut irraa Dubaayitti wanti si lolchiisu maaltu jira? Achi Dubaay fira qabdaa? دبي شرايوتا تمالي فرنكا Obsi lubbu, obsi. Homaa rakkoon qaba. Eshi garatti gubate. garaan nan gubanne beet ofii kiyyaa osoo hin taane namatu utuman ilaaluu gabroomee obboleessa takkan qaba jedhi kan akkaan jaalladhu kan akkaan Obboleessa Rabbii. obboleessa rabbi Eshi nama sanatu bakka duriirraa jijjiirame of ta'uu dadhabe beekta sitti jijjiirame. anatti hin jijjiiramne ofumaa isaa jijjiirame Eshi jennaan namoonni asirraa jecha tokko tokko jedhanii jennaan natti dhagahame bakka ani nama obboleessa jaallatu takkaan gaafa namni waa jedhu hin dhagahamu osoo si ta'e. hin dhagama. Osoo ana taate uf ajjeese yoo ta'u ganaa obsa qabda. Eshi Anima jechuun yoo nama ajjeese yoo nama ajjeese jechuun akka of jaalladha jechuudha of hin miidhu jechuudha. Nama ajjeesuun kun qaamaan osoo hin taane jiraamti. amma Dooktor Biiftuu wal loltaniire Lakki waliin lolleenu. wali aartanii Walitti illee naarri. qorata ammaa sobdareeti. Doktoriin gaafadhu ennaan isii gaafatte bar. Dooktoriin nama daattiin dubbattu jaartii tiyya. Natti badhaa'oo badii qabaatte. Maal kiyyaa? Jaartii kiyya. Maal soddaa obboleettii sii jennee ennaan asii immoo jaalallee gootti deebitanii jaartii kiyya jettu afaanuma guuttanii. Rabbi obsa si haa kennu. Si gosa sobde wanti. Akkanuma dubartiin fungaan. Muudiitti qabatti. Waggaa meeqa erga jaartii godhattanii? Shaata. Ijoollee 5 irraa qaba biyyatti. Akkas. Fardaan fuudhe. Akkasila. Hin beekti haati seeratutti na walii gaafadhu yoo barbaadde. Qabbaneessi. Waa yoo ansi sobe intalli keessa ansi sobdi. Biqiltuu. Wayii. Biqiltuu maa yaamtare biqiltuu raasaan jiru bari inni ana raasaara. Qoy. Doktora lamaanii amma kamiin doktor jenni? Wajjin barattanii doktorummaa kana baranee walumaan xumurre garaagarummaan jiru isin Itoophiyaatti xumurtee an Chaayinaa biraa deeme qabxii guddaa fide.
Allek. Jaalalle mana barnoota turre kutaa afuritti xalayaa barreessee fi jahatti wal fuune jidduma kana haga barumsa xumurutti ilmaan shan argan. Ilmaan warra kennine barumsa kenna xumur. Allek. Inni si quraana qabdee kakattoo dingiliidha ittee quraana qabdee kakatte bar. Qalbiin dubartiitii fi akkuma harmi jararra qalbiin dubartii dogoggora. Sinaaftee haa ta'u malee. Waan jaartiin biraa jirtu. Jaartii guddoo. Hara ijoollee shani. Eeggata Dubaay tattagitee isii waan qabdu gurgurattee leenca kenne dujisin argu chiikota Dubaayitti ni jaalatan keessaa isii takkittii malee jira namni leenca naa kenne. Ati kanumarraa si hin galuu. Amma doktori rangaafii tokko bara gaashi gaafii tokko gaafadhee waa tokko irraa bara. Nama kuma dhibbaa fi meeqa irratti gizee isiin leenca waan qabdu daaba warqa gurrarraa gurgurattee leenca kennitu akkamitti ilmaamuu dadhabde ati waan kana ilma sanyii mootiitii Dhugaa dubbachuuf leenca sana wajjin binne leenca sana. Doktor annama akka wajjin beektanii sii dhiisu naa dhiisi jedhi yoo sii dhiisa. Garboon uffata qayyarsiiti yeroo sana. Hin jaalatte? jaalladhee onneen na dhooteedhe baali akkee maanyawee jaallachuu qof miti doktor amma na gabroomsite bar obboleessa koo gabroomenne siin jettu suni doktor biiftuutu na gabroomsite. Siif lolaa jirti isiin? Isiin obboleettiidha. Doktor biiftuun jaalallee waggaa 4ti. Yoo isiin waan isiin jette malee hin godhuan. Yoo isiin ilkaan akkasitti rigatiin akkanatti rigadhu itti akkasitti rigadha. Kophee gurraacha malee hin uffatu yoo isiin jette gurraacha malee hin uffadhu. Kaalsii gurraacha malee hin uffatu yoo isiin jette malee kaalsii hin uffadhu. Uffata gurraacha uffadhee wayika uffata gurraacha uffadhee dhufnaan deemtee jijjiirrattu malee jettee diimaa na uffachiifte. Ati Dubaay jirtaa? Lakkeen Saudiin jira. Suudii teessee Dubaayitti jaalatte? Maal isin doktorri achi teessanii achitti wajjin barattanii ilmoon shan akkamitti argattan? Dubaay Suudii teessee Dubaay jaalatte keessuma deebise? Akkasii. Wallah anta majnuun kabiir. Fira yoo qabaatte siyaa hidhatan. Akkasii deemee. Shaatun hawaasa tasii. Kamaana bohungo. Doktor amma maal tafaan si qaben dubbattu akkasuma doktoriin kan callifte bar. Maal yoollee walitti dhufeenya wayii keessaan qabaattan yoo akka dubbataa sirraan maal. Qola sana dhaga'uu didde ani si himi. Biiftuun guyyaa baatee galgala hidhi. Yeroo siin jedhu. No. In dhaga'uun kan. Biqiltuu sorry waa'ee kiyyarra. Doktora Silii ilmoo yoo irraa qabu yoo ta'e ilmaan doktora Silii wajjin fuudheen guddisa malee an wanti Silii irraa dhalate hin bada jedhee waan hin amanneefi akkuma ilmoo kootiitti guddisee doktor biiftuus fuudha malee abada on dhiisaan jiru neebar. Lakka alhamdulillah an fayyaa qaba waan ilmaan kiyyanaa guddiftuuf hin jiru. Bordi kaalaa guddisuu deemaa. Borii magaalaa. Ilmaan kiyya waan naa guddiftuuf hin jiru jedh. Ayyee hin ta'e iyyuu akkas taana. Ilmaan kiyya waan naa guddiftuuf hin jiru. Tama obboleessa siin jedhaatti xixiqqatu tanatti yoo deebitee ta'u humna keetii tan. Yaa salaa. Dhugaa keetii walma. Isii amma doktor dhugaa dubbachuu fi beektaa amma yoo onneedhaan nama jaallatte malee afaaniin nama jaallachuu hin utuma afaaniin nama jaallatte onneen kee yoo sirrifate yoo onneen hin jaallanne jaalala dhugaan ta'u. Amma isii doktora kanarraa ilma maraadhe maal jedheen sitti ma dhugaa dubbachuu. Saapiraayizii homa kana gooteeree ababaa bittee dho'isan ergitee fi mee jaalala isii keessatti waan goote natti nagarsiisi ragaa qabatamaa wajjin akkasi amanu. Tokko aayifoonii biteeraaf. Risiitii fidi. Ilaan kijiba asirratti ollaa irratti maqaan wala mee risiitii. Osoo isiin gaafanne atummaan nagarsiisi hin jiramu hin jiru isii gaafadha eegale. Amma lafa jira bar ganaa saspiraayisii moo saspiraayisii ta'a bar.
itti yaadde ganaa hin yaadde malee hin binne lafa jira isuma amma. agarsiisi. Ila hin kijibin karaan sobaa wanno sobaa amma yoo agarsiifne amma akkamitti agarsiifna lee waan bor isii gammachiisuuf jedhan fakkeenyaaf itti yoo agarsiisan bor gammaduu dhiisuu dandeessi. Anillee si jalatti qabaree ragaadha yuwaan yoo argamu surprise taatee kan hunda na yaade jettee si mana keessan keessa sinteesise akka kanatti yoon bi doktora kana fidee telefoona xiqqaa miti waan guddaa tokko surprise hin goone an dhuguma qorataa miti naa qabadhaasii kan surprise godhe iPhone qofa miti waan iPhone ti oliiti tarii yookaan atu dhaqee harkatti itti kennee wajjiniin biratti eega diina baay'ee qabnan beektan usin iPhone qofa miti ushururu godhe akka Indiyaa sanatti ilaal yaa salaam jannata keessan jira yaaduma yaadeen waan hin jannata keessa jiru of fakkaata ofitti fakkaata dhugaa dubbachuu asuma galtiif moomo hara wal jaalatammoo jaalalli keessan kara miseen jaraatiif mootomii bu'e doktora irra waggaa afur erga wal jaallanne bara 2021 wal eegalle 2021 keessa biiftuu dhugaadha dubbadhu wanti gurbaa jira dhugaadha intaro Ini dubbadhu buutegaa argite iddoo hebeet kanaaf wanta majnuun kabiir siin jedhe asli wallahi dhugaa keeti rakkoo maaltu jira doktor na amanuu diddeen biqilee wanta majnuun kabiir siin jedhe ila doktor aan wanta itti seeni tokko gaafasuma ijoollee nama sadii biratti quraana qabdi ambalaal yoo rabbi qalbii sii kenne tuusii taati nama nagayaa fakkaatti kanuma qabi dubartiin obboleessa jedhaasitti si qannaatti jaalatteerti waan isiin naan jetti dhaggeeffadhu erga duriitiin atti himti kowwaa dhagaati doktora sini asilii kana akka abbaattiin sodaadha jetti akka abbaattiin sodaadha naan jetti wallaahi isa dhugaati bar eeru siin jedha doktor biiftuutu jetti bar akka abbaattiin sodaadha malee isa dhiisisan isii himu dhagahe dhugaa dubbachuuf ani inji bullee of hin ajjeesa malee of ajjeeseen of dhabamsiisa malee hin Marfum barbaaddu ati Yes. Walaloo wayiitu ture jalqaba yeroo maaliif abbaa manaa keetti kana fudhattee madrasaa ilma waliin seentanii na biratti hin qaraane yookiin yoo sheekonni biraatiin fudhachuu diddere akkas hin barbaadu. quraanamu Nagalmeessi amma dhufee hin qaraa. Ati akkuma inni dubartii faarsuyyuu hin barbaaddu. Tasuma maquma jara abdii keessallee akaasuma barbaadu. doktor amman beeku sirriitti Anchi beeku baala beetna shi sirbeeta shi mana hidhaati moo haadha manaati. akkas bar kana rakkoodhe wallaahi gabrummaa jalan jira doktor gabrummaa jalan jira wallaahi wallaahi nan gabroomiya Lama keessa takkaa filatu. Takkii walaloo keessaa maqaa san balleessu maqaa dubartii faarsu balleessu takkii. Takkaasi bilooku. Xumurreerra wal bira. Qorata maal jettanii ati? jaarsa as kaanii ofii murteessuun gaariidha amma doktor Gaarii miti. silaa jaarsan murteessan Amma karaan doktora aartii dhalaal biiftuu ta'in atillee nama doktoraati. Intala sabaati. Aartii sabaati sii galee. Dhimma nama lamaanitii miti dhimmi jarri harkaa qaban kun. Sii galeemi. Kanaaf kuni waan humna isaaniitiin waan danda'aniin saba isaaniitii gumaachaa jiran. Ergaa babbareedaa obboleewwan isaanii kan Oromooti kan afaan isaanii kana dhaga'u dabarsaaran. Karaa kanaan yoo hubatte hoo. Ijoolleen ture amma abbaan manaa keetiitii fi obboleettiin teetuun hamma humna isaaniitiin ishaaraa ofii aartii Oromoo keessa buufataa jiran aartii saba kanaa keessa. Karaa kanaan yoo hubatte akka qabsooftuu takkaatitti. Kun dhimmi bultii baay'isawee dhimma qabsootii waliin qabatu. Dhimmi jireenya dhuunfaa dhimma qabsootii waliin qabatu. Anamma walaloo hedduudha jira. Walaloo hedduu kana keessaa walaloo takaawwee yoo gadhiises noormaali. Walalooma
walaloo san waan dhagayeeruuf baay'ee walalichi isis faarsa ofis wal faarsan amma wal dhahanii jechuudha amma maqaan sun ba'uun barbaadu walaloon kun yoo gadhiifame hawaasa guutuutu dhageeffata sa'aatii kanatti miira akkamtu natti dhagamaan. Mi amma doktoraan gaaffii tokkoon gaafadhaan. Artistoonni Oromoo fakkeenyaa fi shamara qaqalloo jedhanii qalloo mudhii soonsaa minaamin jedhanii faarsaa oolanu haadha manaa isaanii faarsaa furdaa isa qabaatan kan shamaranuma biraa faarsu malee haadha manaa ofii sana miti. Yoo fakkeenyaaf viidiyoo kiliippii hojjetanii dhaqanii akkuma isin amma jettan shamara biraa hammatanii asiif achi qaqqabaa asii wajjiniin viidiyoo waraabu malee haadha manaa ofii geessanii waraaban. Anamma doktorii kana dhugaa dubbachuuf namni bira ga'u miti ija isaa lamaaniin akka ilaaluun fedhu ija tokkoon akkasitti akka ilaalaa darbuun fedhaan ija lamaan akkanaa ilaaluun fedhu. Dubbiin keetiin eeggaduma gaafa isiin miizee taate akkasitti durii olii gabbuttu sana akka uumatti ooltanii biyyeen naa nyaattu hin gubanne. Gabrummaa jalan jira gaafas bar jechuun gabrummaa hamaa jalan jira gaafa san nan hidhame akka guyyaa miizee tayaa mana sargiitirra zoraa wadalloo wajjin caffaraa siinsu'uun irraa Baharainitti maqaa dubartiin dhahiin jechuun kun maali? Dhuguma gabrummaa jala jirti. Amma barka inni Oromoon sagalee taatee fi amma barka gabrummaa keessaa baaru mana hidhaatee amma ba'e. Yaa doktor waan isin naan hubannetu jira bara. Doktor waan isin naan hubannetu jira. Sa'aatii Mansuur Jamaal irratti ta'etu qorataa irratti ta'uuf deema amma. Wallahi dhugaadha kun. Naqaqqabaa wallahi naqaqqabaa. Warri dhiiraa naqaqqabaa. Ila doktor gabrummaa isa kana qofa miti yaa doktor. Eeshi. Ganama hirribaa yeroo kaate qorataa uffata gurraacha uffachuu kanarra. Atis gurraacha uffadhu jechuudha. Guyyaa zuuriitti viidiyoo natti dawwalti. Yoon bakka hojii jiraadhee uffata adii uffataa jiraadhe isiin gurraacha uffannaan. Isiidhumaa jechaan bakka sanaa ka'amman deemee uffata bifa isiin uffataa jirtu uffadhutti hin iyyama achi dhaabbatamee iyyama. Kopheenis dirqama bifa kophee sii ta'uu qaba. Surree yoon uffataa jiraadhe surreen bifa uffata sii ta'uu qaba. Wanti hunduu amma maal uffata? Diimaan uffataa jira amma doktor isiinis diimaa jalatti uffataa jirti kana teera. Deemtee na jijjiirsiiftee kaate jechuudha. Kanaafuu na qaqqaba ammas taana. Biqiltuu maal jettaati? Furmaanni maal jettaati? Furmaanni ijoollee kana. Ilaali ani as doktoras dhibaata akkasii hima. Ani ilmi dhiiraa yoo qofxan jedhee bareedaa qofxan jedhii hin jedheeni hin balleesse. Hin balleessine garuu ati walaleessaa Oromoon miliyoona 50 qabdi sababaa keetiin bultiin namaatitti gufuu ta'urra yoo nama biraa wajjin walaleessi ta'u laash jira jette. Kun shigiraalla. Ani koo kan gaaffii natti ta'e beeki osoo hin barreessinii dura osoo taateen kun taate nutti bara ergi waliin walaleessuu eegalle yoo xiqqaate har'a waggaadha bara. Isin waggaa guutuu wal faarsaa jirtanii? Waggaa guute viidiyoon illee waraabamee gadhiifamee jira. Ijoolleen illee waraabbatanii gadhiisanii jiru. Amma nuti isa duraan maqaa walii faarsaa turre san waa hedduu waliin hojjennee akka jennu irratti walii gallee ergi murteessine ammas hedduu takkatti taa'amnee waan waliin barreessine anyway. Waliin barreessine kan rakkoo ta'e beektaa? Eshi. Waan waliin barreessine kana haga xumurrutti waliin gadhiisneeti isaa booddeelleen innis karaa isaa anis karaa kiyyaan jedheen. Amma daal anaafisa waan walitti shakkitu hin qabdu takka farratti ani biyya tokkoon jira anillee biyya takka jira wal bira jiru. Isiinis ergi walitti dhufan waggaa 4. Ergi aniif inni waliin walaleessuu eegalee waggaa takka. Waggaa kana guutuu teessee kaatee bultii lamman gidduu kan keessa waan dhalate ani hin beeku. Maaltu jira beektaa duraanii? Qalbii ijoollummaa kanatti beektaa amma isillee maal shakkite duraan? Gizee bara barumsaa baratan kitaaba walitti namaa kennanii beektaa? Hin beeka sirriitti walitti fayyadamu. Ijoolleen osoma hojii manaa kana fa'aa barreessitu kitaaba fa'aa walirraa ergifattu waa balleessiti. Amma biiftulleen dhugaa qabdii bara. Shakkuun isii sirri.
osoma walaloo kana waliin barreessina jettanii walii bilbiltan way shayxaan isin dogoggorsa dhiirri tokko dubartiin takka yoo wal geette shayxaanni sadaffaadha balou jedhaani yaada jedhu qabatte isilleen sirrima jirti of eeggannoof jaarsii gorfatutti atillee hin ifaajje sirrii jirta innillee hin ifaajje waliin guddattanii sirrii jira isinii galeemi wallahi dubbiin hin ulfaataa moor garuu katolu maali beeyta gurbaan bareedaa kana hinga yaa zamanul akil irri wadadde osoo atillee obboleessa jechuu kana dhiiftee isin lamaanuu fuudhee natti tolaayu. Laa ilaaha illallah. Astaghfirullah lazim bye. Sorry. Sorry maal qaba shari'aa gaafuriiti anchi. Gurra kiyyamoo wantummaa ani irra qabsaa'ee inshallah ummanni narraa dhiichisaa bulaaruu fi waan kana moo akkam? Doktor amma sitti waan dubbattu keessaa naa dawwalama girriidhaaf jechuudha. Akka waanan jedhee wayi itti fudhatama. Keessaa naa dawwalama. Sanuu bar yeroo nuti anaa fi biqiltuu wajjin barreessinu bilbila biraatiin keessa taa'amu. Wallahi Ingiliffaan the best idea jedhaa jiran. Ani afaan Ingiliffaan danda'u sorry hin danda'u. Dhiifama. Eeshi. Amma asidii akka obboleessan gafaa yookaan akka abbaattiin ilaala itti miti. Kanaafuu dubbii isaanii kabajuun dirqama soddaadha naafis. Waan isaan jedhan kabajuun keenya dirqama. Doktor Asli anaaf akka abbaa akka obboleessaa akka hiriyaa akka waan hundaa nama kanaafudha. Garuu waan hundaa ima fudhaatana hin fudhadhu kaa inshallah. Ana TikTokin kiyyaawaa wayii natti fidee. Ana si duuba si deebisa amma anallee yeroo sadii na fidee ture waan san. Eessa tuqarree? Duuba deebi TikTokin oloo fi duuba deebiituma seen bayi kayin.